As fiigaaraa obsaan ka qabu hin gaayyaaniira No, waan biraa ani miti. ani waan ati dubbattu kijiba jechaa hin jiru. Maaliif jennaan, namoota hedduurra har'a guyyaa har'a na dhaqqabaa ture waan ta'eef, waan baay'een jechuun information jechaa hin jiru siin. Garuu waan kun tasgabbiidhaanii akkuma har'a jedhan, komitoonni dhaqanii isaaniin haasa'anii, waan kan dhugaadha akkam gootan, eessatti bee jedhamee haasa'ame, yoo dhugaa taate dhugaadha jedhame, lakki yoo kan jedhan taate immoo haqanii statementii waliin, Itoophiyaa keessatti akkuma jedhanu abbaa malee bahuun hin danda'amu na fakkaata. Waliin statementii baasanii akka uummatatti as nu fidan irra bareedaadha malee, nuni wanni nun jechaa ture akkuma isin amma jettan uummataa malee nama qobaatti akka birriin galu hin feene ture. Uummanni keenya immoo kanaan akka miidhamuu hin qabne ganamarraa zuurii irraa dhakaasee naan dubbatamaa ture. Baatanii akka viidiyoon hojjenne meeqa waa itti ilaalla jennaan, tole jedhee naarra eegaa ture. Galgala kan si bilbilaan information hunda fudhannee dhufna jennaan. So baaneen dubbanne nuti hagaarraa garuu waliin mari'achuudhaan warri garee shaadaa walitti qabamuu dadhabne. Gidduu kana torbee guutuu wal barbaadaa turre, walitti dhufuu hin dandeenye, hunduu mashguuluma ta'ee jechuudha. Waa'ee Haasasaan kanaa irratti. Dubbachuu saalfattan malee keessan isin ga'e jechuun isinillee. Laa, dirqama waan tokko tu ragaan qabaatiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا" jedha. Waan tokko oduun isin dhaqqabde dura adda baafadhaa jedha. Torbee durallee dhagee ture, waan sana ammallee ragaa dhugaadhaa hin arganne. Ammallee har'a na Isin fa bilbilamee. Tabayyanuuf turtan, immoo tabayyanee dalila fidee dhufe. Bareeda goote, ati bareeda goote. Waan qabdu sana maal jenne ree? Amma isa nuu fidanii dhufumoo, waan kana gaafatanii dhufumoo, akkam godhama moo cal jenne yoo nuu qoftas irratti haasofne furmaata argata laata? Amma bar ati kun harka geera akkas akkas jettee bahuu dandeessa. Uummanni illee akkan gargaarre si qofa otoo hin taane, nuti baanee dubbachuun dirqama keenya bar. Uummanni nyaatamuu hin qabu. Uummanni muslimaa ustaazota dubbate, ustaazotatu gargaaraa jedhamee akka nyaatamu hin feenu nuti. Maaliif jennaan, muslimadha, haqarra nama gargaara malee kijibarra nama hin gargaaru eenyumtu taanaan. Kanaafuu wanni inni jechaa jiru, yoo asirratti qofa dubbannee isa bira ragaa kanas fidannee isallee fidnee amansiisuudhaan dandeenye, uummanni akka hin gargaarne qofa goona malee waan kun dhugaa nuun bahu jechuudha. Akka waan jibban wayitti akka nu jalaan laalamne, atis ragaa kee yookiin nu baaftee yookaan immoo jarri isaan haasa'anii boritti nuu bule, manuma kee kanatti boritti nuu bule, isaan haasa'anii wal arganii waan kana mari'atanii yookaan amananii dhufan asirratti waan dubbatan dubbachuu. Lakki yoodhaan dhaqanii statementii baasanii asitti akka nuu laalamu gochuu yoo ta'e welcome, yoo hin taane immoo walitti deebina waan jedhu dubbadhe. بارك الله فيكم. Ani yaadni koo kiyyaa, dhaabni kiyyas kanumadha akka garee shaadaattis. والله أعلم. Nan baa yoo naa eeyyamtan Waan jechuudha. tokko Yoo jedhee isin deemuu, doktor, wanni hojii tan babba'aa jira. Viidiyoo bani dubbadhu. Maaw viidiyoo bayii maal Ani niin baa naa eeyyamaa ishee, Dr. Asle. Hin goolamna, dheeressinu namuma isin Viidiyoo, mubaarak daqiiqaa sakandii 1 takka 30 yaada naasee deema. kennaa, hin goolamna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ummata keenya. Waalaikum Dhugaa salaam. dubbachuudhaaf tuttuqaatu waa kaasa. Ana tarrafame jalqaba. Ana aaraan jira, 16 na qaxaqateera namichi. Ijoolleedha, akka waan groupii wayii keessaa gadhiifamanii wushaa maaloo waan jedhan naan jedhan, wallaahi mataa na ba'e jechuudha. Dhufanii mulluñ na godhan. Waan barbaadde barreessi boon jedheen. Takka Arsii sagalee ta'a, Shawaa sagalee ta'a, Wallaggaa sagalee ta'a, hadda sagalee ta'eedhaan natti dhuftanii jedheen. Hin ta'u, deemaan irraan jedheen. Abdii Laggaasaa sagalee taatu saree maaloo naan jedhan. Hin ta'u jedheen haala jechuudha. Maaliif gosa 10 natti barreessaa oolan jechuudha. Liveii na dhorgan. Ana nagaa ana bira maa inni naan jedhe, inni itti himne asii sagalee ta'e eewwatu sagalee taatan himnaa hin jedhee na tarrabaa ture innis. Achi dabarfatanii falan. Achi dabarfatanii fi tarii dhukee irraa kaasanii jennaan, dhiisaa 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 jedhaa dhaqee, erga barbaaddanii egaa kottaa qoyi bayi naan jedhee na baasee, dubbii kana kaase. Dubbiin kun akkatti kaate ayidaniin dhagaxoo eegalee, egaa birrii isin jettan birrii gaafatame mana birriin immoo nurka jiru akkana kan akkana godhatu kan akkana godhatuudhaan ka'ee jechuudha. Inni kun kanuma. Walumaa galatti, obboleessa keenya Abdii Raggaasaa, ajjala jirta. Wallaahi Rabbi si haa fayyisu. Wanni ati taate harka namaatiis ta'e, harka diinaatis ta'e, harka akka jedhamu sanaas ta'e, Rabbi si haa fayyisu. Ani ilma namaatiif dhukkuba nawwu kuffadheen darbe. Madaan nama laallata dhugaadha. Yoo akka carraa birriin akka asliin jedhu ta'e, an bucuusii wanta aslii mana cufadhee fiigee dhufee fi asliin jedhee dhaabsuman ture, aaraa gati tureef tasgabbaa'ee kaanaan, aslii akka carraa mucaa kana namni jibbu danuudha. Sitti erganii sis maanoo xussiisanii isas akka hin gargaaramne godhu ta'a, dhiisennaan ofan ajjeesaan evidenceiin qaba, callisiidhaan jedhee. Walumaa galatti, yoo akka carraa wanni kun akkuma sana ta'e, ani immoo akkanan jedha gabaabsaati mucaadhaaf dhugaa Akkuma kana kennaati. ta'e jedhini afaan bahi dubbadhu, yoo mileenni 16 guurame jedhi. Yoo miiliyoonii 16 guuramee jiraate, ustaazonni keenya, ustaaz Faraanis ta'e Haasoo abbootii keenya, aslii akkuma jedhe, aslii miliyoona 16 guurame jedha fixaatii deebi'uun waan barbaachisu natti fakkaatu, garuu dhaqaati aslii wajjin fixa. Lakki yoo jedhame hoo? Beellamannee boroo itti dachaan assalaamu alaikum waan fixeera. Carraan hafani Dooktar Aboo deemuuf gis deemna. takka Mr. Hamzaan maal jedha beektaa gisee takka 16,000,000 jettaniimi 4,000,000 itti guunneefiiti 10 makiinaan binnee fi 10 isaan wallaannaa hokkeerra waliin dhaabbannu kaa akkana walirra faamuu illee gaarii. Makiinaa lama bitamee. Tabiraamu. Ay. Bakka ni gaa ni gaa. Makiinaa lama haarawaa bitame. Ni gaa bakka. Shut up. Eshi. Jazakallahu khairan. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lafa deemte daa'immanii makiina bitti ayyee dubbata. Jazakallahu khairan, barakallahu fiikum. Awwalatti gaagaamni yoo dhalateetiin jedhe furmaata itti kennuuf manallee bantee hawaasallee waamuu keetiin galatoomi siin jedha. Mashaayikan yaamicha awwaattanii dhuftanillee Ustaaz Farhaaniif hundi keessanuu warri asirra jirtan maakiinillee warri jalaallee galatoomaa jedha. Ammaan dubbiin abbaa argatteetti na fakkaata. Mubee obsi naa xiqqoo. Obsi daqiiqaa 10 bas. Wanni dubbiin abbaa argate jedhee waan dhimma kana hin beeku. Dhibee isaa namni hin beekne hin jiru. Rakkoo isaa namni hin beekne hin jiru. Akka nama tokkootitti halkan eda uduma Ustaaza Abaazarriin fa waliin jirru, Abu Sabraddiin fa waliin jirru Abdii argee wal harkise. Wama kanaa eduma dhaga'ee hanga 7,000,000 akkas na jalaa hanqate naan jedheen. Hagam si jalaa hanqateera jennaan namuu bobbo'ee amma rakkoo gale ka Arsii kanarra jirraa. Rakkoo tana keessa amma dhimma nama tokkoo ol kaasuun hin taatu jennee aniif Abu Sabraddiin illee torbee kana keessa yoo Rabbi jedhe dhimmi kun garan godhataa walitti dachaana jenneetuma addaan kaane. Ammaan wanni sa'aatii san irraa haga ka'e ergaan sagalii keessaan na dhufte. Ergaan sagalii keessaa ergaan torbaa waan asliin haasa'u kana dhiyaatti. Tuun ammoo garuma kaan dhiyaatti. Ka walii qabadhullee dhabee nama sagalittuu deebiin deebisne wallahi. Nama sagalittuu deebi aadaa kiyyarraa Ustaaz Farhaan hin beekan yoo waan dhufan deebiin kennu hanga waan suni ofii kiyyaa keessi kiyyallee itti amanee waan sana addaan baafadhu malee waan addaan hin baafanneef deebiillee hin kenninee hin cadhise. Wanni sun kaanaan amma hin gammade ammoo yeroo awwala eenyu seenetti waa'ee addaan ba'uudha. Duraan dursinee Rabbi mucaa kana nuuf haa fayyisu. Daawaa isaatiin Rabbi isa haa deebisu. Amantaarra Rabbi gadi isa haa kaa'u jenneet. Inshaallah eega ittaane ammoo hawaasni kun hawaasni adha karama maraan karaa amantaatiin karaa sabaatiin karaa kamiinuu adha biyyattii san kufuu dhooggee baadhatee deemaaru kun filaqiiqaa huquuqi isaa eeguun nurra jira. Kanaaf adha aslii miti nama waa kenne qofaa miti hawaasni asirra jiru kun waan kana mataa arguu barbaadaa. Obboleeyyan kiyya koreen as jirtan Ustaaz Xaahir namoonni biroo kaas jirtanillee warra koree keessa jiran hin beeku. Dhimma kana eega ofirra fudhattan fudhadhaati. Halkan edanaa walii bilbilaa ganama addaan baasaa ragaa jirullee baasaa. Ragaa jirullee baasaa dhugaa jirtu baasaa boruufuu namni miskiin illee wanni kun akka hin gargaaramne taasisa. Rakkoo keessan nama kuffisallee nama gargaarsaaru kanallee kijibaa godhallee ammallee qiimaa ulamaa xiqqeessaa deema wanni kun. Yeroo tokko tokko nam tokko tokko asirra sheekutiin akkana yoo jedhan ofii sheeka ta'ee fi miti baay'ee rifadhaan maali jennaan al-ulamaa warasatul anbiyaa. Wanta nan na sodaachisa. Kanaaf ulfaadhu galatoomi ilmi keenya asliin atillee obboleeyyan keellee galatoomaa amma jarumaa kenni boru sa'aa nu beellamaatii iddoo asuma godhaa qulqulleessanii waan jiru dhugaa jiru addaan baasanii haa dhufanii anis tanuma qabachuu barbaadeeti. Maali jennaan dhugaadha lolli kan kee amma ammoo abdiin ol bahi dubbadhuun illee furmaatan taatu. Maali abdiin kun abdiin hamma amma reef jecha eedarii irraa waa lamaantu na dhufe. Abdii harki hin danda'u telefoona nama biraatii hoogganaa turee jedhe. Isinii galaanaa jechi kiyya. Amma haga ubbee kee abdiin ammoo arrakkadhee 7,000,000 na jalaa hanqatee $55,000 gaafatamee jedhee damana keenyatti. Hagamtu hanqatee maaltu qabdaa jennaan hangi 3 4 jira 7,000,000 hanqatee jedhe. Inshaallah tana keessaa baanee akkaataa jiru maraa jenna jennee akkasitti addaan kaane. Kanaaf ammallee wanni asitti illee dhageef wanni gara biraatii dhageef wanni achitti illee dhageen harkaa wadha'e waan taateef waan kana hunda sirreessaa koottaa obboleeyyan kiyyaa waan silaa nu sirreessuu qabnu daa'imman tun waliin hasaa gaatti. Daa'imman ilmaan teennaan waliin azaa gaatti gurra keennaafillee, gurra diiniifillee, gurra sabaatiifillee warri koree taatan waan kana sirri qulqulleessaa kottaa isiniin jedha. Ulfaadha. Jazakumullahu khairan. Galatooma, ulfaadha. Makkush, isinoo maal jettan? Guramni bar dubartii bakka buunee as taa'u jirra. Silaa dura dubbachuu qabna akka dubartiitti dubartii. Dhiifama, dhiifama, intala ilmaa, dhiifama, dhiifama, haadha kiyya. Aye. Dura dursa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama, harka fuune, ijoollee Oromoo hunda keessanuu. Ani wanti jechuu barbaadu, miliyoona 16 jechuun maallaqa guddaadha. Maallaqa guddaadha. Akkasuma immoo gargaarsa baay'eetu nu eeggatu jira. Gargaarsa uummata keenya Arsiidha. Uummata hedduutu buqqee, uummata kumaatamaan buqqee akkuma beeytanitti jechuudha. Tokko sanii Hamza mute godhadhu. Hamza, mute Hamzaa, godhu. Mute godhadhu, jaartitti dhufe. Hamza, katan barri cufaa jiran san mute godhu. Dubbadhu, mute sirraa godhe. Yalla, dubbadhu buuse. Yee. Wanti naan jechuu barbaadu, miliyoonni 16 maallaqa guddaadha. Wanti naan jechuu barbaadu tokko yoo jiraate, inni as jala jira. Abbaan dhimmaa as jala jira. Silkii harkaan qabatuu hin danda'u jettanii, namni biraa silkii harkatti qabee fi namni glucose irra kaayamee gargaarsaaf miidiyaa kanarratti bahee hin dubbata jechuudha. Ragaan erga baheefu, ragaan dhufee koree caala isaatu beeka. Maaliif jennaan, baankii keessa maallaqni hanqa meeqa akka jiru saahiba caala, haadha ofii caala, abbaa maqaa isaatiin guurrameetu beekaa jechuudha. Saniifuu inni as jala jira, reefullee ol seenee jira. Ol seenee jechuun akka maakitti 16,000, miliyoonni hanqanni kun naa hin guurramne, takkiin immoo naa guurramee jira. Yoo naa guurramee jee, wassalaama, dubbiinuu ragaanuu fidamee, inninis kijibaatee, uummanni kunis boru akka namatti gargaaru dhaba. Laala, as biratti namni ganaafillee nama gargaaruu hin ta'u jechuudha. Maqaan hawaasa musliimaa bal'aa kanaatu baduu hin qabu. So yoo ka guurrameef ta'e, naa guurrame, garuu itti naa ida'aadha, waan kana godhachuu barbaada. Namni beekte kaayyoo qabaachuu danda'a, waa itti godhachuu, waa hedduu yaaduu danda'a, isaatu beeka. Itti naa ida'aa yoo jee, namni abbaan barbaade, asliinis ta'e mubaarakiinis ta'e, nam tokko dhorkuu hin danda'u. Uummanni waan barbaade godhuufii ni danda'a. Ayyoon fedhee galchuu danda'e, namni na qabu tokkolleen hin jiru jechuudha. Akkasi tokko. Kan lammaffaa immoo, lakkii, waan takka miiliyoonuma 5 qofa, 6 qofaan naa guurramee hajee afaan isarraa ka dubbatu ta'e, ragaa qabdu sana asli as baasiti garsiisi jechuu, akkasi jechuu. Ol baasaa, isa as jala jira waan ta'eef kana dubbachuu barbaada. Bikka abbaan dhimmaa jirutti osoo wanti kun dubbatan, maaliif koree caala isa abbaan dhimmaa isa namni. Rabbi haa fayyisu. Dura dursoo, wallahi, Rabbi si haa fayyisu. Waan ati sirra ga'ee akka nama tokkotti gaddinee jirra. Garuu hawaasni keenya maallaqa guddaa barbaada. Hawaasni keenya kan uummanni keenya bal'aan jechuu. Oromoon immoo fira hin qabu nu malee, yoo waliin gargaarre. Shamarran illee abbaa manaa keessanii yoo aartan gaazii zayitii itti naqraa jedhamee makkuus nurraa gorsi sodaanne. Jaartii. Amma nama gurguddaa jira, qoy. Dhiifama. Astaghfirullah. Yalla, nagaatti eshi. Carraan Abaazar daqiiqaa waliin gaggaa bakka Galatooma, waan kana kanuma jechuu barbaada, yookiin danda'amteenu. Galatooma, carraa waan naa kennitaniif. Eshi, hayyee, Ustaaz Farhaan, hunda caalaa isin xiqqashoo faamiliidha natti fakkaate. Wanni isinit dhaamadhumaa inni jechuudha. Ani wallaahi nama kana nama islaamaa obboleessa kiyyaa miti. Ijoollee amantii walitti hin qabne iyyuu, ta Oromooti miti, tama Amaaranii kanaayyuu walitti hin bu'uun. Amma jarri yoo tasa dhageettan aslii xuruu sabnuu jedhe. Maaliif nama hin ga'u? Daardimbarii namallee hin ga'u, hin hinaafullee. Argata namaatitti wallaahi hin hinaafu. Garuu gizee xiqqashoo dhiibbaa wayii uumuu hin danda'u. Wannoon kiyya sisiidha, lapheen kiyya kun hinaaffa fi miti amma. Amma maaltu naa ta'uu didee, ummanni Harargeen lixaa buqqaara, Arsiin buqqaara, Walloon buqqaara, kunoo guyyoota torban kana keessa jechuudha. Osoo rakkoon meeqa nu eeggatu, mucaan kun wal jala wal jala wal jala suuraa isaa kan duraan kafallee ilaaluu dadhabne. Amma wal jala gadhiifamaara haga sheekonni harka jala irratti jechuudha. Ani akkaataa namni miidiyaa kana tarkaanfatuun jala tarkaanfadha, hin beekaa. Akkaataa itti nama hordofan, nama qaban, viidiyoo xiyya sana eeggaddaa san dhaggeeffadha, waan kana laala. Ani akkaataa itti nama qaban gizee dhaqee morma qabe qofa beekan. Jala hordofee, jala deemee deemee, bakka dhaabbadhuu namaan jedha. Amma tokkoffaa waan naa gootanii. Ba dippiloomaasii addatti isinitti himadhaa, viidiyoo kana waraabina. Mucaan an obboleessa keessani, mucaan sun gowwaadha, xiiqii waliin hin qabinii, asumatti finnaa, waan jiru natti himii. Nama gorsa namaa dhagayuu miti. Yoo na abballee kam akka keenyatti olomaa imaama masjidati, wallahi abbaan kiyya imaama masjidati, nama ilma nama guddaati. Rabbiin na jallisee sheekota isin dura dhaba malee. Isa dhugaa rabbi garoo isinitti mataa raawun garoodha. Kun amma haala miidiyaati miti. Mucaan lijuu mahayyimii wayiiti, ilmuma rabbii, nama guddaa rabbiin jallisee, xiiqii hin qabiniini, asumatti finnaa, wanni jedhu inni jiru sun akkami yaani ba dippiloomaasii fixaatiin hin keessumaan natti himaa, ani in sirreessa. Amma qilleensa asirra deemaa jiru kana cal'eensan finnaa jechuun shafaaffannee. Kanaa miti, yoo karaa dippiloomaasiitiin hin dhufu ta'e immoo jechuun stepin itti aanu, erga gargaarsi kun eegalee baatii sadan arfan kana birriin 16,276,409.79 akkaawuntii isaatirra seenu. Kabayee maaliin bitame, maaliin bitamillee jira. Kana bitame hin jedhu. Miliyoona 4 fi 5n kan wanni lama guguddallee kan bitame dhisu haa bitatu, rakkoo miti. Citii nama keessa seenu. Itti aansu. Kan itti aansu. Mana yaalaa sanitti birrii miliyoona 1 gaafatan. Sanirraayyuu mana yaalatti sponsor ta'e. Hagam akka kafale, hagam akka manni yaalaa irraa danda'e, እሱ mana evidence አለኝ። Hunda evidence qaba. Caafee irraa isin garte malee, wallolli kenna bakka birriitti waan ta'eef malee. Tokko. Lammata, refer waan jedhamu kana dubbii akka gaafa tiruu mubee nutti hin deebisinaa. Eessa ergame? Meeti meeqa gaafatame? Ila Mubaarakiin waggaa 11 biyya kana wajji nyaanne, wal lollee jechuun akira waraqaan dhabamnaan. Isinii galee miti? Kana adda baasaa fidaa. Yoo wanni an jedhe kun soba ta'e, namni takka, muslimni takka birrii takka hin baasinaa, anatu kophaa kiyya cover godha miliyoona 9. Mee an miliyoona 9 kalee kiyya baasee an irraa kafala. Birrii takka hin gargaarina yoo wanni kun soba ta'e. Abdii kee qaama jalaan gadi bu'a, Abdii galchi. Abdiin dhufeera, Abdii galchaa. Ati bahee mubee taa'e, anaaf hojiin hojjechuu deema. Taa'e. Asliin. Al takka, asli erga natti dhaammatteeti, waan natti dhaamte keessaati waa'ee natti amma waraqaa jettu, I think referillee gaafadhee na referillee na barreeffamuu hin dandeenye, mana dhuunfaadha waan jedhe wayii na fakkaata akiidallee. Abdii Ababaa darbi gargaarsa irratti hirmaataa turte. Hayyee, dubbadha. Garuu ammoo waan Viidiyoo waraabuu dhaqaa jira yoo gidduu kana mormu iftaan. Mute godhadhu, ustaaza dubbataara. Dubbadha, ustaaza. Waan Turkiidhaallee erganiif hundayyuu natti ergee jira. PDF isaa kunoo kaleessa dheengadda ittiin haasa'u ture, garuu naaf hin banne. Qo'ee har'aas irratti bane waan ta'eef, teelegiraamii kana yoo naa bane sin agarsiisuu danda'a, birrii gaafatame wajjiniin jechuudha. Turkii irraa wanni dha'e irratti rukutamee waan garaa garaa godhamee doolaara 55,000 fi meeqa naan jedha, 55,400 jedhamee natti ergamee jira. Walumaa galattuu ani gama kiyyaa yoo sana sana agarsiisettani, sana keessaati lakuna waan agarsiise birriin isaa mul'ata. Yoo arguu jirtan birrii isaan beeku, bakka birriiti kuni, bakka birriin agarre konkolaachisaan dhoofe, mee bakka birriin ergee jedhe kaameraatti garreessa. Fudhadhee banamee kaameeraa. Sagaleen keessan bade. Nagaamu sagaleen. Osoon konkolaachisu PDF sana dubbise waan ta'eef, konkolaachisaan jira, bakka birriin agarre meeqa siin jedhani, mee birriin jennaan bakka isaa keessaa kutee bakka na kenne, 55,400 kan achirraa barreeffamee fi biyya sanarraati jechuudha, Turkiirraati. PDF isaa guutummaa as jira, naaf hin buufne malee amma kun ila kun naa buusee jira. Banaa hin jiru na fakkaata, maal bilbila kiyya xallaqe ta'e hin beeku. Walumaa galattuu as jira wanni isaan jedha, wanti hundumtuu kan ittiin yaalamu birriinis kunoo hin jira, garuu wanni amma jedhame sirriidha. Insha Allahu ta'ala akkuma jettanitti goonee, akkuma haasoftanitti dubbii kana haasofna. Garuu ustaaza gurguddaa jala jiru, maal akka jedhan beeku, ustaaza Awwalii fi Shee Abdusalaam Khadirtu jira jedhani jala. Jara nuu gashi nuun bakka gadhiisnee fi dhaggeeffanna, barakallahu fiik. Ila asli tokkoffaa ustaaz Awwalii ol naa galchi. Ustaaz Awwal Ababaa darba. Eshi. Lammaffaa, wanni beekamuu qabu, amma dubbii gara sirreessitti as deebisne laal, tokkoffaa Abdiin Raggaasaadha dirqama guestii kan ol seenuu qaba. Waa lama keessaa tokko gochuu qaba. Asli yoo dhugaa barbaada ta'e. Takkaffaa, dhugaadha resultiin wanni si bira gahe kuni.